Jijjiirama kana giddu galeeffatee uummanni keenya cina hoggansa keenya kana dhaabbatee akka ganda baadiyyaa 10 fi ganda magaalaa 2 keessatti akka waliigalaatti gandoota keenya 12 keessatti mana haaromee gandaa kan akkaataa mootummaan paartiin barbaadee jiruun moota magaalessuun gandoota baadiyyaa keenya giddu galeeffachuu qabaa jedhamee xiyyeeffatamee jiruun moota kanarratti hoggansi keenya gandaa aanaarraa kaabinee kaleessa ture gurmaa'insa kanaan sababa gadi bu'een giddu galeeffatee hojii isaa karaa giddu galeeffateen honnatee hawaasan tajaajila hawaasa kootti gasiqeen jira akkuma jedhamu mootummaa cimaa paartii cimaa sadarkaa gandaatti akkuma hundaa'uuf mootummaan karoorfate qe'ee maatii qonnaan bulaa jijjiiruun qabaayee hoggansi keenya kun itti amanee waan bal'aa hojjetee kan nu agarsiisaa jiru ijaarsi haaromee gandaa hojii wal qabatee jiru akkuma amma daawwachaa jiru gandoota aanaa keenya keessaa saampiliif ganda 3 ilaalchisaa jirra kan darbe gandoonni akka waliigalaatti ijuma kanaatiin akkuma amma daawwatamaa jiru kanatti kan xumuramee jiraatee akka waliigalaatti akka aanaa keenyaatti immoo gandoonni hundi tajaajila uummata isaa mana haaromee keessatti guyyaa har'aa qabee akka inni jalqabu qabu guyyaatti labsamu waanta ta'eef akka waliigalaatti sadarkaa kana jirra jechuudha. Baay'ee gaariidha kuni amma duraan aanaa deemna baasii adda addaaf saaxilamna amma garuu sa'aatii tokko waan hin guunnetti asitti dhimma keenya furannee gara qe'ee keenyatti deebina kanaafuu misooma keenyattis gufuun ta'u nagaadhaa bagaa kuninuu dhufee baga ifa kana argineen jedha. Kanaan dura rakkataa turre amma galateeffachuudhaaf abdii qabna gara fuulduraatti waa'ee nageenyi dhibeef bobboraa ture amma alamii argaa jirra qanii har'aa kana kunoo eebbisiisuudhaaf uummanni wal ga'ee hirmaannaa kana gaggeessuurra jira. Bareedaadha jennee fudhanna bareedaadha malee waan fokkisaadha jennee waan fudhannu hin qabnu alamii argine ani joora obbaafanne hundumaa keessa mana keenya nuu gale hamma gorduba keenya nuu galeeti inni wal kaadees asitti wal amanee walirraa fudhachuun galanni isaaf haa ta'u jedhani karaa mana Waaqayyoos. Har'a ifa argine bara kana keessatti ifa argine bara 2017 keessatti ifa argine karaa kam ifa argine mana isaa miti dallaansaa kunuunuu fi ifa ta'ee bu'aa nuu ta'ee dallaansaa kunuuf maaliif yoo jettanii biyyi keenya kanaan dura rakkina baay'ee irra turre gadadamuu baay'ee irra turre biyyi keenya ifa arguu irra ture baay'ee biyya ormaa ilaalle yaa'utti deebine as biyya keenya ilaallu akka ganda keenyaatti yaa'uu deebine as ilaallu waan baay'ee cunqurfama baay'ee nurra ture amma immoo Waaqayyoo bilisummaa kana fakkaatu nuu fide mootummaa kana fakkaatu nuu kaasee biyya keenya gubatee bade haaromsee biyya keenya rakkinaan dararame misoomsee har'a kunoo mana murtii aadaa asitti nuu ijaaree dhimmi keenya karaa kakaatiinis karaa dhugaatiinis dhugaa argachuudhaafis inni rakkate inni miidhame miidhama isaarraa walaba ba'uudhaan kunoo har'a kunoo ifa kana argine mana kana fakkaatu asitti nuu ijaaree alamiin gurguddaan nuu dhufe. Maaliif nageenya dhufe nageenyaaf adeemna nageenya biyya nagaa ta'u biyya eebbaa ta'u
mootummaa keenya mootummaa eebbaa ta'u fadhi keenya bara nagaa bara araaraa bara jaalalaa ta'u maaliif kanaaf jalaaf deemnaa gammachuudhaaf deemna gammachuu nagaa gammachuu seeraa nuuf hagu waaqayyo maaliif abbootiin gadaa keenya 80 akkoo bulii 40 gadaa waan ganamaaf gagalaa hunduma keenyaaf haraabatu sinis haraabatu hoggetan mootummaaf haraabatu mootummaaf haraabatu jaalalli gaariin nuuf haru eebbi gaariin biyya keenyaaf haa ta'u. Eegga gara gandaatti gurmaa'insa muudamaa nama 7 dhufneeti caasaa jaalamaa kana uummata jaalamaa kana qabannee hirmaannaa uummataatiin gandi kanaan dura ture istaandardii ammaatiin jiru waan ta'eef waajjira gurmaa'insa haaraa kun keessatti hojjetu hirmaannaa uummataatiin lafti hektaarii tokko adda ba'ee lafa sanarratti hirmaannaa uummataatiin mukti kan saatii maagaraan kan saatii maazaniin kan saatii hirmaannaa uummataatiin qofa manni birrii miiliyoona 2.2 tilmaamamu guyyaarraa eebbifame kun gurmaa'insa haaraan asitti kan hojjetame walakkaa waggaa tokko keessatti manni kun ijaaramee xumuramuu fi bultii 60 fi 90 gidduutti kan xumuramedha jechuudha. Ejjennoo irratti qabattanii tokko taatanii saaxiltanii humna nageenyaa keenyaaf dabarsanii kennitanii nageenya ofii keessaniif immoo tokkummaaf gamtaan dhaabbachaa hawaasi keenya ofuma isaatiin nageenya isaa mirkaneeffachuutu irra jiraataa jettanii of keessaa milishaa uummataa baafachaa of keessaa milishaa uummataa leenjifachaa bira dhaabbachaa sana qofa utuu hin ta'in sirna ijaarrachuudhaaf immoo kan sirna eegu kan ofii folii isaa eegu ollaa isaas ofii isaatiif kan dirmatu tokkummaadhaan gaachana sirnaa ijaarsa misooma ollaarraa eegaltanii hanga gandaatti sirnaan diriirfattanii aanaalee qabdan hunda keessattuu yeroo ammaana hirmaannaa uummata keenyaan nageenya ofii keessanii mirkaneeffachuu waan dandeessaniif humna waloo ofii keessanii hiriirfattanii nageenya ganda keessanii mirkaneeffachuutti waan ceetaniif akkuma mootummaan immoo hawaasatti gabbuusee waajjirri nageenyaa milishaa gandaa immoo kana qindeessee uummanni keenya nageenya ofii isaatii humnuma waloo isaatiin akka eeggatu gochuu keessatti gahee isaa waan taphateef aanaanis sadarkaan kutannoo guutuutiin isin nagaan baatanii nagaan akka galtaniif isin nagaan mana keessan akka bultaniif humni waloo nageenyaa keenya immoo ofii isaatii ala bulee qorra keessa rooba keessa bulee isin eeguuf nageenya keessan eeguu waan danda'eef tokkummaa humni nageenyaaf uummanni keenya qabdan dinqisiifachuun barbaadaa isin duratti al tokko akkanaa galateeffattaniin isin gaafata.